Ashamaa harkafuun akkam jirtu kabajamuuf jaallatamoo hordoftoota fi daawwattoota TV Mo'aa irraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraan geenya oduu waliin Ammeeroon Lammiiti. Manni maree bakka bu'oota uummataa baajata mootummaa bara 2016 qarshii biliyoona 801 qabxii 65 raggaasise. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee isaa 28ffaa marsaa 6ffaa guyyaa kaleessaa gaggeesseen baajata mootummaa federaalaa kan bara 2016 qarshii biliyoona 801 qabxii 65 raggaasee jira. Baajanni ramadame kunis hojiilee baasii fi hiyyummaa hir'isaniif xiyyeeffannaan kennamee kan ramadame ta'uutu himame. Hojiilee misoomaa eegalaman xumuruu fi iddoowwan rakkoon nageenyaa itti mudatee ture deebisanii dhaabuun hojiilee ijoo irraa jireessaan baajanni kun irratti xiyyeeffatamee ramadameedhas jedhamee jira. Wixinee labsii barnoota olaanaa leenjii teeknikaa fi ogummaa dhaabbilee qorannoo fi walitti hidhamiinsa indaastirii mana maree bakka bu'oota uummataan raggaasifame. Heewaan Shumaa dabalata qabdi. Wixineen labsii barnoota olaanaa leenjii teeknikaa fi ogummaa dhaabbilee barnootaa fi walitti hidhamiinsa indaastirii mana maree bakka bu'oota uummataan ragga'ee jira. Labsichi barnoota olaanaa leenjii teeknikaa fi ogummaa dhaabbilee qorannoo fi indaastirii gidduutti walitti hidhamiinsa mijataa uumuun qulqullina barnootaa mirkaneessuu fi dorgommii idil addunyaa guddisuuf kan dandeessisu ta'uun ibsamee jira. Labsichi rakkoo bu'uuraa indaastirii furuun humna ga'aa fi ga'umsa qabu horachuun hojiilee walitti hidhamiinsa hojjechuuf kan kaayyeeffate ta'uu odeeffannoo ministeera barnootaa irraa argame ni mul'isa. Hojiilee walitti hidhamiinsaa kunneen ajandaa misooma biyyaalessaa xiyyeeffannaa keessa galchuun qindoominaan bifa tokkoon itti gaafatamummaa fi ga'umsaan akka hojjetanii fi bu'aa qabeessummaa itti fayyadama waloo dorgommii biyyaalessaa fi idil addunyaa kan dabalu akka ta'e ibsamee jira. Qaamoleen qooda fudhattoota wixinee labsii kanaa sadarkaan mari'achaa turanii galtee fi fooyyessii taasifamee fi ragga'umsa odeeffannoo kanaan ibsameera. Naannoo Tigraayitti yeroon kaffaltii gibiraa baatii 3f dheereffamuun isaa ibsame. Kaabineen bulchiinsaa yeroo naannoo Tigraay walgahii idilee gaggeesseen haala yeroo naannichaa tilmaama keessaa galchuun murtoowwan garaagaraa dabarsee jira. Murtoowwan darban keessaa yeroo kaffaltii gibiraa bara baajataa 2015 dheeressuu yoo ta'u, haaluma kanaan yeroon kaffaltichaa hanga fulbaana 30 bara 2016tti akka dheeratu murteessee jira. Yeroon eeyyamni daldalaa itti haareffamus yeroo wal fakkaataa hanga fulbaana 30 bara 2016tti dheereffamuun ibsamee jira. Sababa waraanaa kutaa kaabaa biyyattiitti mudateen bu'uuraaleen misoomaa garaagaraa ijaaruuf kan oolu kontiraaktaroonni waliigaltee seenanii dirqama isaanii hin raawwanne waliigaltee isaaniis akka haaressan murteeffamuu ragaan waajjira bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay irraa argame ni mul'isa. Roobni gannaa bara kanaa baatii adoolessaa dhufaa jiru kana cimee kan itti fufuu ta'uu Inistituutiin Meetrooloojii Itoophiyaa beeksise. Inistituutichi akka beeksisetti naannoo Oromiyaa godinaalee Wallaggaa Bahaa fi Lixaa, Jimmaa, Iluu Abbaa Booraa, Horroo Guduruu, Qellem Wallaggaa, Arsii fi Baalee rooba idilee fi idilee olii argatu jedhame. Haaluma wal fakkaatuun naannoo Amaaraa, Goojjam Bahaa, Gondar Kaabaa fi Kibbaa, naannoo Bahar Daar, godina Hawwii, godinaalee Shawaa Kaabaa akkasumas naannoo Gambeellaa, Beenishaangul Gumuz, Tigraay, Kibba akkasuma kibba lixa Itoophiyaa bakka hedduutti roobni idilee fi idilee olii ni rooba. Bakkeewwan tokko tokko roobni idileen olii roobutti lolaan cimaan tasa mudachuu waan danda'uuf of eeggannoo dursaa gochuun barbaachisaa akka ta'e Inistituutichi ibsa baaseen beeksisee jira. Walloo Kaabaa fi Kibbaa, godinaalee Affaar tokko tokko, Harargee Bahaa fi Lixaa, Dirree Dhaawwaa, godinaalee Somaalee gara Kaabaatti argamanitti roobni idilee idilee gadi akka roobus beeksifamee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa talaallii dhibee busaa jalqaba Afriikaaf raabsuuf akka jiru beeksise. Waggoota lamaanitti aanan talaallii miliyoona 18 biyyoota Afrikaa 12f kan raabsu ta'uu dhaabbatichi ifoomsee jira. Talaallichi yaaliif bara faranjoota 2019 eegale Gaanaa, Keeniyaa fi Malaawiitti daa'imman miliyoona 1.7 laatamuu dhaabbanni qindoomina talaallii addunyaa fi dhaabbanni deeggarsa daa'immanii ibsa waloon laataniin himanii jiru. Beeniin, Burkina Faso, Burundi, Kaameruun, Riippaabilik Dimokiraatawaa Koongoo, Laayiberiyaa, Niijar, Seeraaliyoonii fi
fi Yuugaandaaf talaallichi yeroo dhiyootti kan raabsamu ta'uu Reuters gabaasee jira. Bara faranjoota 2021 qofa biyyoota Afrikaatti daa'imman umrii waggaa 5 gadii 500,000tti hiiqan dhibee busaan du'uun ibsamee jira. Talaallichi dhaabbata faarmaasiyuutikaalii idil addunyaa Biriitaaniyaan kan oomishame ta'uun eeramee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa jijjiiramni qilleensaa hamaan addunyaa mudachuu akka malu ifoomse. Boontuu Xilaa'uun dabalata qabdi. Daayirektarri olaanaa dhaabbatichaa Dr. Teediroos Adhaanoom akka jedhanitti bara 2023 jijjiiramni qilleensaa hamaan kan itti fufu yoo ta'u, torbee kana keessa ho'i olaanaa addunyaa irratti galmaa'us himan. Rakkoon jijjiirama qilleensa fayyaa namoota irratti dhiibbaa akka qabu daayirektarri kun heeruun balaan beela godaansaa fi dhukkuboota adda addaa addunyaa keenya keessatti sababa jijjiirama qilleensaatiin mudachuun akka danda'u himan. Jijjiirama qilleensa mul'atuun ji'oota dhufan keessatti gogiinsa lolaa, obomboleettii cimaa fi ol ka'aa dabalatee taateewwan adda addaa mudachuu akka danda'anis daayirektarri kun dubbatan. Keessattuu gaanfa Afrikaatti gogiinsi yeroo dheeraaf mudate fayyaa hawaasa naannichaa irratti dhiibbaa guddaa geessiseera jedhan. Itoophiyaa dabalatee Jibuutii, Keeniyaa, Somaaliyaa, Sudaan Kibbaa fi Ugaandaa keessatti mudateen uummata miliyoona 60 ol rakkoo wabii nyaataa mudachaa jiraachuus ibsan. Giddugalli tilmaama qilleensa biyyaalessaa Ameerikaa wiixata darbe ho'i olaanaan galmaa'uu beeksisuu isaa Reuters gabaasee ture. Oduu baargamaatii qiqindeeffannetti yeroo isin dabarsinu ammoo barataan qabxii xiqqoonaaf kennite jechuun barsiistuu isaa ajjeese hidhaa umrii guutuun adabame. Dargaggoon bulchiinsa Ameerikaa Ayowaa keessatti qabxii gaariin naaf hin kennamne jechuudhaan barsiiftuu isaa reebuun ajjeese hidhaa umrii guutuutiin adabame. Dargaggoon umriin isaa waggaa 17 Wiilaar Miilaar jedhamu barsiiftuu isaa afaan Ispaanishii kan turan Nohima Graabar ajjeesuun murteen kun irratti dabarfame. Miilaar muddee 2 bara 2021 ture. Barsiiftuu isaa meeshaa ittiin tapha beezii taphatuun reebee kan ajjeese. Miilaar hiriyaa isaa Jaarmii Godaalee kan amma waggaa 18 guutan waliin ta'uun barsiiftuu isaanii kan umrii waggaa 66 ajjeesani. Waayila isaa yeroo yakkicha raawwatanitti umrii isaa waggaa 16 ture. Jaarmii fi Miilaaraa akkuma gaheessaatti himannaan irratti baname. Himatamaa muummee kan ta'e Miilaar kan hidhaan umrii guutuu itti murtaa'es tarii dhiifamni erga mana hidhaa waggaa 35 tureen booda ta'uu danda'a jedhamee jira. Abbaan seeraa Miilaar irratti hidhaa umrii guutuu murteesses falmii himatamichi yeroo sanatti umriin isaa xiqqaa waan ta'eef gochaa isaa hin hubanne ture jedhu hin fudhanne. Abbaan seeraa dhimmicha ilaalaa turan Shaawun Showaarsi badiin guyyaa dhalootaa hin qabu jechuun dhimma falmii umriin kuffisani. Maatiin barsiiftuu ajjeefamtes barataan kun miira gaabbii tokkollee hin argisiifne jedhani. Ajjechaa barsiistuu kanaa hordofuunis abbaan warraashee Pool Gaddaan lubbuun isaa darbuu maatiin himanii jiru. Sirni awwaalchaa nama kanaas osoo murteen kun hin darbin guyyaa tokkoon dura raawwatame. Miliyeenarri Chaayinaa tokko yeroo 27ffaaf qormaata seensaa yuunivarsiitii fudhatee ammas irra deebiin osoo hin milkaa'in hafe. Miliyeenara Chaayinaa gara umrii waggaa 50 olii keessa jiru Liang Shi nama daldalaa milkaa'aa yoo ta'u qormaata yuunivarsiitii seensisuuf isa dandeessisu yeroo 27ffaaf qoramus osoo hin milkaa'in hafuun dhagahame. Miliyeenarri kun bara 1983 umrii isaa waggaa 16 irraa eegalee qormaata seensaa yuunivarsiitii yeroo 26 fudhate. Garuu qabxii darbiinsaa tasumaa argachuu hin dandeenye. Namni kun guyyaa guyyaadhaan sa'aatii 12 kitaaba dubbisuun qophii taasisaa turus qabxii 750 keessaa qabxii 424 qofa galmeessisuun osoo hin milkaa'in hafee jira. Umriin isaa waggaa 16 irraa eegalee waggoota 10 walitti aansuun qormaata kana fudhachaa ture. Haa ta'u malee bara 1992tti warri umriin isaanii waggaa 25 ol ta'e qormaata fudhachuu hin danda'an jechuun dhorkaan kaa'amee qormaata fudhachuu dhaabee ture. Bara 2001 yeroo dhorki kun kaafamutti abdiin isaa ammas lallisuun qormaata 16 hanga bara 2023tti fudhate keessatti bu'aa yuunivarsiitiiwwan beekamoo keessaa tokko seenee akka baratu isa dandeessisu hin arganne.